Wareegama abboonni duraanii kaffalaniin miirri injifachuu kan itti mirkanaa'e ayyaanni Adwaa waggaa 1126ffaan har'a magaalaa Finfinnee iddoo riqicha Adwaa jedhamee waamamutti bakka aangawoonni olaanoon mootummaa federaalaa fi naannoo argamanitti kabajamee ooleera. Ayyaanicha wayita kabajnu waloodhaan injifachuu fi tokkummaa sabdaneessummaa humna akkamii akka qabu yaadachuudhaanii jedhan waltajjicha irratti haasaa kan taasisan itti aanaan pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Awwaluu Abdii. Ayyaanni injifannoo Adwaa ayyaana injifannoo gootonni Itoophiyaa weerartuu humna faashistii xaaliyaanii dura dhaabbatanii waraanuun wareegama boonsaa kaffaluun injifannoo cululuqaa galmeessuun kan itti yaadannu waan ta'eef ayyaana dhaloota haarawaa har'aaf goruutiif hiikaa guddaa qabudha. Injifannoon Adwaa injifannoo ciminni tokkummaa sabdaneessummaa qabatamaan itti mul'ate agarsiiftuu gootummaa Itoophiyaanotaa kan ta'ee fi ayyaana Itoophiyaan uummata gurraacha idil addunyaa hundaaf fakkeenya guddaa aasxaa fi mallattoo walabummaa akka taate karaa baneedha. Ayyaanni seenaa addunyaa keessatti yeroo jalqabaatiif uummanni gurraachi uummata adii qaroominaan guddatee fi hidhannoof leenjii waraanaatiin baay'ee ammayyaa ta'eedha jedhee iddoo hin malle ofiif kennee ture yeroo jalqabaatiif gurraachi adii mo'achuu akka danda'u dhakaa bu'uuraa kan kaa'edha. Ayyaanni Adwaa ayyaana gurraachota Afriikaa hundaati. Injifannoon Adwaa tokkummaa sabootaa fi sablammoota uummattoota Itoophiyaan kan fuulla'e yoo ta'u gaheen gootonni Oromoo achi keessatti bahatan onni Oromoo keessatti dhiigaan katabameeraa jedhan obbo Awwaluun. Sabaaf sablammoonni Itoophiyaa meeshaa waraanaatiin osoo hin taane onnee gootummaa fi tokkummaa isaanii qofa abdatanii irree tokkummaa isaanii ol kaasanii humna faashistii waraanaa cabsuudhaan eenyummaa Itoophiyaa diinatti agarsiisuudhaan seenaa hojjetan Itoophiyaan mallattoo gootummaa fi bilisummaa Afrikaanotaa taasisee jira. Qabsoo kana keessatti utubaaf qaama uummattoota Itoophiyaa kan ta'e uummanni Oromoo humna dargaggoo onneessee gootummaa fi jaalala biyyaatiin guutamee baay'inaan gara waraanaatti erguudhaan akkasumas ajajoota waraanaa waraanicha hoogganuudhaan injifannoo Adwaa injifannoo Afrikaan hundi itti boonu galmeessisuun gootummaa raawwatan yoomiyyuu kan ittiin bo'annudha. Bifuma walfakkaatuun uummanni keenya seenaa bara dheeraa biyyi teenya lakkaattu keessatti waraana xaaliyaanii isa lammaffaa dabalatee birmadummaa Itoophiyaa eeguuf daangaa ishii tiksuuf akka mootummaatti seenaa ishii eeggattee akka itti fuftu gochuu wareegama boonsaa kaffaluun seenaa galmeessee fi galmeessisaa jirudha. Hawwiidhaan injifannoon hin argamu wareegama gaafataa har'as Itoophiyaa ceesisuuf waloon haa tattaaffannuu jedhaniiru itti aanaan kantiibaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee obbo Jaanxiraar Abbaayi. Zalaqii ሰላምና ፍትህ ለማግኘት ራስን ማጠንከር ከሁላችንም ይጠበቃል። ነገኛት ፍፍሰ ቀቦፊ ሀቅ አርጋቾ ፊዮፊ ከኛ ጀበሱቱን ራኤገማ ጀልቀቢ ጋሬ ፊውላሳ ቁን እንዳንዲ ጋሬ ወርዶፉቱን ባሳ ሀዊዳንም ቢያ ኢጃሩን እንደንዳሙ ከናፍ ኢጃርሰ ቢያ ወሊን ኤገል ጥሙሩን ወላቱም ስኑ እንጂፈኑ አድዋ ካንጎፈነፍ ገራገሩማ ጀላላ ሞዳን አከሱመስ ብርማዱማ ከኛ ወሊን ምርከኔ ስኔቲ እንጂፈኑ አድዋ ሲናው እንደከኛቲ ተኩማን ኢትዮጵያኖታ ካንቲ ምርከናይ እሬ ተኩማቴን እንዲና ጨብሱን አከደንዳሙ እንጂፈኑ አድዋራ ኡበኔራ አዳ ገራገሩ yaada mariin ikuun amaleeffanne dhaloota hundee jabaarratti ijaarame fi walqixummaa fayyadamaa ta'e uumuun tokkummaadhaan biyya ceesisuu irratti jabaannee hojjechuun barbaachisaadha. Yaashaagir guddaa yaasaaf gabareewwan hoonan maqaxxalee asfalgannaa. Pirezidaantii waldaa gootota Itoophiyaa duraanii Liij Daaniyeel Jooteen icciitiin injifannoo Adwaa waliin dhaabbachuu ijoollee Itoophiyaatii jedhaniiru. Adwaan baandinnatti yemashannaf milikkitu yenyaa yaandi mahoon na'u. Injifannoon tokkummaadhaan Adwaa irratti mul'ifne tokko ta'uu keenyaani. Waraana Adwaa irratti ijoolleen Itoophiyaa waliin wareegaman boolla tokkotti waliin awwaalamaniiru. Dhiigni isaanii walitti makame sun har'a Itoophiyaan tokkummaadhaan akka ijaaramtuuf daandii saaqeera. Iccitiin injifannoo Adwaa inni guddaan yaadaan qofaa tokko ta'uu osoo hin taane ijoolleen Itoophiyaa dhiigni isaaniillee waan walitti makameef biyyi keenya akka diigamtu akka kuftuu fi akka jilbeeffattu ni barbaadama. Garuu abboonni keenya irree tokkummaatiin kaayyoo diigumsaa kana diinonni qopheessan fashaleessaniiru. Kanadha cimini keenya lolicha kan injifanneef jaalalaa fi tokkummaadhaan waan sochooneefidha. Iheenu yennaa tilqinnati xornatummaa shannaf bichaa saayihun baandinnati bafiqir babroonnati
Amman bode tokkummaadhaan injifachuun kan nurra jiraatu boodetti hafummaa fi iyyummaadhaa kan jedhan pirezidaantii Saahilewarq Zawudeen waltajjicha irratti haasaa taasisaniin kana booda irree tokkoomeen walii wajjin biyya keenyaa ceesisnus jedhaniiru. Qaxxaayu kutat mohon yaallabbat haala qarrinnat laayino. Yeroo itti aanutti waliin taanee injifachuu kan qabnu boodetti hafummaa fi iyyummaadha. Kanaaf hundi keenya waliin ta'uu qabna. Hiikaan waliin hiriiruu hidha haaromsa guddicha irratti mirkanaa'eera. Nuti Itoophiyaanonni waliin yoo dhaabbanne wanti nuti ce'uu dadhabnu hin jiru. Kanaaf tokkummaatu nurraa eegama. Tokkummaadhaan injifachuu Adawaadhaa fi hidha haaromsa guddichaa irratti mirkaneessinee biyya keenya hiyyummaa fi boodattafummaa keessaa baasuuf ammas akka irra deebinu carraa kanaan waamicha koo dabarsuun barbaada. Hullaachinim indinittabaabbar bazii qan xirriyeen lamaaqrab ifallagallahu.